jeel wacce ma daawu tota xeyna barata ta xeyna xaba jumuf jaara ta mo dof tota xeyna ras kopi xeyna gababa ta ko difan ne sini fe di hanni jira akuma da duri xeyna ratti jow tiar organizing process gaban ne xani sini def ne jiru ta namoni channeli xeyna fareta tan akuma xana duri jennuti subscribe gurudan like gurudan jojjebisa like gurun keesan amile akata ordo fiber nota nur jala ordo fujirtan nuf malato ta wante notis de chebinan khan itfuf nota bar nota sini copies nuratin like gururan akosma share gururan barato bra tinis gew dendesu okay gama bar nota khinyati yo khande binuto ze organizing process ja adim setin organized goni khana adim setin gurmay fannu lechu wanta fa dia taw adim sakamin gurmay fechu qamna khajewu la la jechu the first identify the work consider plan and goals jilkaba hoji karor akasuma khayyo khenya tilma ma khisa galchu hojin kenya mala kataw karor ba fannu khanaka makataw khayyo niti galmangu qamnus khan akkam taw akkaqabu tilma ma khisa galchu qamna jechu organizing is the achieve goals dhaabni tokko kaffa dhaatu dhaabni tokko kayyo galmangisu jalqabonisa qaroratu mate hoji argate kayyo sanammo galmangisu jalqabonini barbaadu jechu hoji sankeesa akkasuma qarora sankeesa is tilmaam khisa wangalchu tilmaam ni jalqaba kayyo sa akkamitta ka galmangau khan hojjetu taa jechuu dhaabni tokko erga qayyo qaroora sababati hojiisaa jalqabee booda jechuu total work necessary to achieve objective qayyo keenya milkeessuudhaaf wantoota barbaachisoo ta'an walumaa gala hojiitiif walitti qabachuu wantoonni barbaachisoo ta'an qayyo keenya milkeessuudhaaf inni jalqabaa humna qofti keenya qayyo tokko galmaan geessine jenneetis abdachuu hin qabnu walin organized jalqabonni jehu adeemsa organized ta'een kaayyuu san galmaan geessa jechuu itti aane yeroodha barbaada maallaqa barbaada gorsa barbaada beekumsa barbaada wantoota garagaraa barbaada jechuu kaayyuu keenya milkeessuudhaaf wantoota hedduutu jiraa jechuudha kana keessa galchinee hojjechuu qabnaa jechuudha innitti aanu grouping the works hojii gareedhaan maddabu yoojan walitti qabqabu jechuu akka gareetti walitti baasanii hojiitti bobba'u inni kun for its most flow of work all closely relate and similar activity grouped together laaffisuudha maal laaffisuudha qisaasummaa hojii yeroo kan taanitti maaltu laaffisa hojii gareedhaan yeroo maddabnu laaffisuu qaba ni laaffisaa jechuu qisaasummaa hojii hunda wal qabatan akkasuma gochoota wal fakkaatoo bakka tokkotti gurmiidhaan kan hojjetamu ta'aa jechuu yeroo san laaftu kadhumu ta'a hojii takka waan hojii san gareedhaan waan maddabamne jirruuf hojii takka wal fakkaataa waan hojjennuuf hojii san bakka takkatti yeroo takkatti hafixnu ta'aa jechuu fakkeenyaaf. Kontiraata yoo kafudhannu ta'u kontiraanni baatii ijaa keessatti kafalaa fa'aa kan jedhamu jira jechuudha. Amma kontiraanni san namoota kootu kontiraata fudhatee nama of jalatti gurmeessa. Nama of jalatti gurmeessee hojjeta hojii san baatii 6-7 keessatti xumuru qabdaa jedhanii kennaniif pilaana isaatiin jechuudha. Inni nama gurmaa'insi walitti dhufeenyaa kan maddabame san jaba kan laafina hin qabne kan qisaasummaa hin qabne yoo ta'u ta'e baatii 4-5 hixxee hin fudhatu jechuudha. Maaliif qisaasummaan hojii hin jiru ni laaffisa jechuudha. Qisaasummaa hojii hin qabu. Kanaaf jabeessee waan hojii san qabateef baatii 4-5 keessatti xumura. Garuu namoonni kontiraata kanneef baatii 6-7 eeggatu jechuudha. Haala kanaan hojii gareedhaan yeroo maddabamanii
hojjetan qisaasummaa hojiitis laaffisan haala saniin wantoota hunda yeroon duratti xumuruus danda'u jechuudha. Inni sadaffaa establishing relationships walitti dhufeenya hundeeffachuu walitti dhufeenya fidachuudha jechuudha. Yeroo kana jennu waa hedduutu jira. Fakkeenyaaf walitti dhufeenya gaarii hin ta'in hojii sanitti fufuunis hojii sana akka galma hin geenye beekamaadha. Wantoota akkasiisan ofirraa qolachuudhaan establish relationship correctly. The fact establishing relationship uumuu qabda jechuudha. To secure compliance to organizational directive reporting relationship must be specific. Waliigaltee dhaabaa dambiilee isaanii adda baafachuu walitti dhufeenya riport godhuudhaan ibsu qabu jechuudha. Walitti dhufeenya dhaabaa dambiilee isaanii dambiin isaanii waan akkami dhaabaa tokko wajjin yoo kan walitti dhuftu ta'u dambii akkam qabu kanuuf mijjata qaba jettee ilaaluu qabda. Riportiis dhiyeeffachuu qabda. Riportii isaan hojjetuu qabu hojjetaniis riportii isaan waan godhan hunda riport gama dhaaba keetii organize keetii fiddee ibsu qabda jechuudha. Fakkeenyaaf biyya Ameerikaa Itoophiyaa wajjin relationship yookaan uumtu taate biyyattiin san Itoophiyaan dambii ittiin bulmaata isii ni qabdi. Dambiin ittiin bulmaata isii fakkeenyaaf tokko qaamni alaa tokko waliigaltee erga godhanii booda siyaasa biyyattii keessa seenee qaama tokko deeggaree qaama tokko qolachuu akkasuma walitti bu'iinsa keessa uumuu wantoota akkanaa ni dhorkaa jechuudha. Fakkeenyaaf Ameerikaan seentee dambii biyya kanaa ilaaltee dambii kanarraa dhaabbattee hojii isii yookaan haala nageenyaatiin walitti dhufeenya isiitiin hojjettu kataate wanti isiin hojjettus dhaabni san yookaan ministeerri dhimma alaa riport godhuu qabaa jechuudha. Wantoota irra gahan wanta isaan irraa fidatan bu'aa maalii akka argatan hunda kan irraa ibsachuu qabaniidha jechuudha. Inni kaan once formal relationship are established it will help individual nows. Walitti dhufeenya seera qabeessa ta'e yoo hundaa'e namoonni akka beekaniif karaa saaqa. Walitti dhufeenyi seera qabeessa ta'e yoo hundaa'e namoonni atiif jechuudha beekamtii ni kennaa jechuudha. Kanaaf karaa saniin hojjechuu qabnaa jechuudha. Walitti dhufeenya seera qabeessaa akka jennu akka fakkeenya reefuu Ameerikaa fi Itoophiyaa fudhannetti dambii isaan ilaallatanii akkasitti yoo kan hundaa'u ta'ee namoonni akka beekaniif karaan isaa qaa jechuudha. Biyya saniin walitti dhufeenya gaarii namoota wajjin illee mootummaa qofa osoo hin ta'in namoota keessa jiran wajjin illee tokkummaa ni uumaa jechuudha. Inni itti aanu wantoota kana kan dirqama kan ittiin gargaaramtuudhaan yookaan ittiin adda beekuu qabdu dambii uummata seera qabeessa goote sanii wajjin jalqaba what must be done maaltu godhamuu qaba isaanii wajjin how it must be done akkamitti godhamuu qaba kajoommas itti aanee to whom the matter must be referred dhimmi eenyuufi dhimmi kun anaafimoo biyyaafimoo dhuunfaafimoo garaafimoo jettee kan adda laaltudha jechuudha. Dhimmi kun dhimma seera qabeessa ta'uu qaba jechuudha. Akkasuma how particular job relate to one another. Akkamitti hojiilee hafan walii waliin walitti hojjenna kan jedhu xiinxalaa jechuudha. Isaan kana afranuu ofitti qabdee keessaafuu manaajeroota, piraayim ministeroota, pireezidaantoota wantoota kana hedduu xiinxaluu qabu jechuudha.
haala kanaantiin xalanii yoo deeman taate biyyaaf bu'aa qabamoo, aanaaf bu'aa qabamoo, wantoota hunda keessa laallatanii karaa bu'aa qabu, karaa uummata gammachiisuun deemuu danda'u jechuudha. Inni arfaffaa delegating authority, bakka bu'ummaa aangooti. Bakka bu'ummaa aangooti irratti akkamitti dhimma kana laallaa jechuudha. The authority is the right to issue order and exact obedience from others. Authority jechuun ajaja biraa irraa baasuudhaa fi ajajamuu sirritti kan mirga qabudha. Ajaja biraa irraa baasuudhaa fi ajajamuu sirritti kan mirga qabudha. Ajajamuudhaaf wanti tokko ajajamuudhaan kan mirga qabudha jechuudha. Delegating authority jechuun clear specification of authority and responsibility limits. Dangeeffamu qaba. Addaan baasu dangeeffama isaanii addaan baasudha. Dangeeffama eenyuti? Kan aangootii fi kan itti gaafatamummaa. Itti gaafatamummaan kee hagam takka? Itti gaafatamummaan kee maali? Itti gaafatamummaa isaa dangeessudha. Itti gaafatamummaan hin taane kan seenee hojjechuu hin qabu. Akkasuma aangoon isaa dangeeffamuu qaba. Aangoon isaa hagam takka? Aangoon isaa haga kam deema? Aangoon isaa eessaa fi eessatti dhaabbachuu qaba? Haa jiru kan ittiin adda baafnudha jechuudha. Inni kun providing for coordination and control haa jiru kana kan ilaallu ta'a. Interrelation between various positions haa jiru kan ilaallu. Walitti dhufeenya iddoo garaagaraa irraa kan jiran. Iddoo garaagaraa irraa kan jiran. Walitti dhufeenya isaanii to'achuudha, walgituudha jechuudha. Inni ta'an performance must be measured, evaluated and controlled. Performance illee dirqama measure godhuu, xiinxaluudhaa fi to'achuu qabu jechuudha. Dirqama measure godhuu, xiinxaluudhaa fi to'achuu qaba. Performance illee jechuudha. Eessarra gahee dhuma isaa hagam godhee hajamu. Inni itti aanu appropriate remedial steps should be taken immediately in case if there is any deviations. Addatti kan goru yoo ta'e, kan faallaa'u yoo ta'e, battalumatti sirreeffama hojiirra oolu fudhachuu qabaa jechuudha. Wanti tokko remedial step yoo ta'e. Adda kan godhu maaf to'annoo isaati adda walgita isaati irraa adda yoo ta'u ta'ee battalumatti yeruma sanitti daftee osoo konfliikt and ramar osoo walitti hin dhufne sirreeffama hojiirra oolu fudhachuu qabaa jechuudha. Isa kanaan kan adeemsa ittiin gurmeeffannu gurguddaa keessaa isaan shanan kanaa jechuudha. Isaan kana yookaan hundeeffanne ta'e. Isuma faakti ta'e yoo qabaannate guddina biyyaafis dhuunfaafis fuula duraafis kan faayidaa qabeessa ta'u ta'a jechuudha. Inni itti aanu major element in organizing haa jiru kana. Major element of organizing haa jennu kun element hedduu qabaa. Isa kanarraa inni jalqabaa divisions of labors hirama hojii. Hojii irratti hirmaachuu, hojii irratti division ta'uu isa kana kan ilaallu ta'a jechuudha. The degree to which the grand task of the organization is broken down and divided into smaller component parts is referred to as division labors. Dhaabni oolmaa hojii guddaa kan itti hiramuu fi qaamolee xixiqqaadhaan dhaabni hirame. Maal jedhama? Divisions of labor jedhama jechuudha. Qaamni oolmaa hojii guddaa kan itti hiramuu fi akkasuma qaamni yookaan dhaabni qaamii qaamolee xixiqqaadhaan dhaabni itti hiramu san divisions of labor jennaan jechuudha. It begin by determining subtasks called job that are necessary to accomplish the identifying objects. Hojii qulqulluu
goolaban hojii qulqulluu kenname ramaduu hojii qulqulluu san goolabuudhaan hojii qulqulluu kenname ramaduun hojii yookaan joob kan jaamudha jechuudha. Kutaan hojjetaa immoo isa kan akkas goolabbii isaatiin kan ittiin hojii san qulqulleessinu jechuudha. Hojii qulqulluu goolabaa hojii qulqulluu goolabuudhaan hojii qulqulluu nuuf kenname san ramaduun joob jennee kan ibsinu jechuudha. Kaayyoo hojii keenya saniidhaaf yoo qulqulleessinu jechuudha. Inni itti aanu the subtasks assigned to the subtask performed is called jobs. Akkuma amma jenneen job jechuun subtask jechuun hojii qulqulluudhaan jechuudha. Subtask yeroo jennu jechuudha. Yookaan kutaa hojjetaa jechuus ni danda'ama jechuudha. Labor divisions also include the determinations of job description and the job specifics. Kutaan hojjetaa yookaan hojii qulqulluu kutaan hojjetaa immoo ibsa hojiitii fi job descriptionidhaa fi ajaja hojii kan ibsaan dabaluudha jechuudha. Specification kan godhuudha jechuudha hojii. Hojaa kutaan hojjetaa san ibsa hojiitii fi hojii san maal akka ta'e ibsuu. Akkasuma hojiin ajaja hojii kan ibsaan dabaluudha jechuudha. Ajaja hojii sanii kan ibsaan dabalu divisions of labor'dhaan ibsinaa jechuudha. Inni dhuma advantages and disadvantages of labor divisions kayyoo kanaa inni kun bu'aa labor divisionii fi akkasuma disadvantaajiin labor divisioniin qabu kan ilaallotaa jechuudha. Advantage of labor divisioniin kan ilaallotaa kun the high proficiency in work. Bu'aan isaa tokko maali? Hojii irratti dandeettii olaanaadhaan hojjeta hojii san. And less wastage in learning process. Adeemsa hojii keessatti qisaasamni ni xiqqaata. Hin qisaasamu jechuun hojiin yeroon taatu wanti hundi kan hin qisaasamne ta'a jechuudha yoo haala dhugaatiin hojjetame labor divisioniin jechuudha. Inni sadaffaa easy of supervisions hordoffiif mijataadha. Hordoffiif nama hin dhibu labor divisionii irrattis. Inni itti aanu less training costs baasii treeningii ni xiqqaata jechuudha. Baasiin treeningii dhaabaafnu kan xiqqaatu ta'a jechuudha. The disadvantages of labor division itti yookaan dabarru ta'u disadvantaajiin inni qabu jalqaba boredom and fatigue in performing routine tasks. Bakka of hifannaa agarsiisu akkasuma dadhabbiidhaan goolabbii hojii san raawwatu hojii san goolabbiin isaa dadhabbiidhaan yookaan raawwatamu ta'e hojiin san hojjetame hin jedhamu. Hojiin dadhabbiidhaan waan xumurameef jechuudha. Ofiifannaa dhafida dadhabbiidhaan goolabamaa jechuudha hojiin san. Specialized and limit knowledge qaba. Disadvantaajiin isaa tokko specialized beekumsa daangeffamaadha qaba jechuudha. Collect godhuudhaaf si dhibaa jechuudha. Inni itti aanu creates communication barrier. Walitti dhufeenya irratti dhiibbaa kan uumudha. Walitti dhufeenya irratti wal hin amanu. Walitti dhufeenya irratti maaf hojii walqixaa akka hin hojjenne hojii garaagaraa waan ta'eef labor division irratti dhiibbaa hedduudha uumaa jechuudha. Inni dhumaa lead to conflicts gara walitti bu'iinsaatti nama geessaa jechuudha. Laafina ni fidda, dadhabbiidha fidda, akkasuma walitti dhufeenya kee dhiibbaa kan uumu ta'a. Adeemsa diila kana booda wanti eegamu walitti bu'iinsatti nama geessuu qofaa jechuudha. Disadvantaajiin isaa isa kan advantaajiin isaatis
isa aarmatti agarru kanaa jechuudha. Hayyee daawwattoota keenyaarraaf asirratti yoo dhaabnu ta'e gaariidha. Isa lammaffaa kana kan qabannee siif nu ta'a yeroo biraatti. Hayyee irraa siif asirratti yoo dhaabne bareedaadha. Namoonni chaanalii keenyaa faayidaatan akkuma jalqabeenii sabiskiraayib gochuudhaan cinaa dhaabbadaa telegiraama keenyaa shaamteek gaafiilee gara garaa kan barnoota amma barannirraa isa kan isiniif gadhiifnu ta'a. Isa san shaakaluudhaan chaanaalii keenya hundarratti miseensa ta'uudhaan nu deeggaraa isiniin jenna. Isin cinaa dhaabbannaa nu cinaa dhaabbadaa. Galatoomaa daawwattoota keenyaa.